Warra jannataa dubbatu. Inna ashaaba aljannati, warri jannata galan, Rabbiin jannata teessoo isaanii godhe. Alyawma, ar'antana, akkaataan isaan itti jiran akkaataa kami? Fi shughulin faakihuun, hujiidhaan gammadanii, hujiidhaan mirqaananii, hujiidhaan shaagalanii jedhaa jira. Maa inni hujiin isaan hojjetanii ka Rabbiin ol aane isaan kanaan shaagalanii jedheetin irraa dubbate kuni maaluma? Inni tokkoffaa, haati mana isaanii ta Rabbiin jaannatatti isaanii qopheesse yeroo gabbayanii itti ol deebi'an hundaahuu isiin durbuma kanaan shaagalan. Namni tokko, baarakallahu fiikum, yoo Rabbi jaannata isaaf kennee jaannata seene, humna nama 70 Rabbi isaaf kenna. Humna nama 70, 70 shaksan, 70 rajulan. Idan gaafa gadi bahee ol deebi'u hunda, haadha mana isaa wajjin yeroo jiraatu, quwwaan isaallee akkasuma, jabeenni isaa humna nama 70 qaba. Kana waliin wanni isa ceem'isiisu, wanni isa jibbisiisu hin jiru. Wanni isa jibbisiisu hin jiru. Hikmaa Rabbii kennaati kun subhaanahu azza wa jalla. Kanaaf inna ashaaba aljannati, warri jannata Rabbii seenan, alyawma, ar'antana, hum fi shughulin faakihuun, kanaan gammadanii, kanaan mirqaananii jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Hum wa azwaajuhum, isaanii fi haati mana isaaniillee, dubartoonni, fi dhilaalin, gaaddisawwan jalatti tahoodha. Ala al-araa'iki, sireewwan babbareedduu irratti, muttaki'uuna, irkatoo haala ta'aniin jiraatan. Guyyaa qiyaamaa sirematu nama sattara. Sireen kalbeeyti. Gaafa kana laa tusiibuhum shamsu, aduu wahii isaan hin tuytu. Siree irratti girdoon isaanirra gadi buutee haadha mana isaanii wajjin qanani'an, saniin gammadan, sanitti raahaa godhan jedha Rabbiin keenya subhaanahu azza wa jalla. Raahaan hagana geettu jaannata malee hin argamture, ta aduun naman tuyne, tan hifanne, ta jiin hin jirre. Maniyyiin hin jiru, jiini namarraa bahu gamaa gamanaallee hin jiru. Yookaan ammoo fi shughulin faakihuunaan duratti qaraane suni gammadanii keessummummaa Rabbi isaan keessummeesseen shaagalan. Eenyu fi eenyu? Azwaajuhumii fi isaanillee. Lahum fiihaa faakihatun, isaaniif taatuudha jannata keessatti faakiha asheenni. Jannata keessatti asheeta waan nyaatan waan dhugan. Walahum isaaniif tayaadha maa yaddacuuna wannummaan isaan hawwan. Yookaan ammootinuyu yaddacuuna jechuun wanni isaan yaamatan. Wanni isaan yaamatan martuu isaanitti dhufa jecha. Gaafa kana baarakallahu fiikum lahum fiihaa faakihatu wa lahum maa yadda'uunaan guyyaa qiyaamaa yoo jannata seene namni rabbiin hawwi waan barbaadde jedheeni wama inni haajame santu isaa dhufa, laakiin waan mustahiila achiteetti hin argamneen hawwan qalbii isaanii keessaa fuudhamti sun. Ka akka maali? Akka ilma argachuu, akka qonnaa, waan gartanii duniyaatti dalagan hedduun achiteetti waan hin argamneef ulamaan hin argamtu jedhan. Maali jennaaniin tana hin hawwan isaanuu jecha. Walahum maa yaddacuuna keessa silaa ima galti. Waan isaan hawwan kana keessaa istisnaa keessaa baase warri akkas jedhu ulamaa irraa. Walahum maa yaddacuunaa tana. Dubartiin gariin duniyaatti dahuu barbaaddii miti? Maa jettan? Ijoon shabaab. Akkasii ustaaz akkasuma. Achin jiraaree kun? Dhageeffataa. Walahum maa yaddacuunaa kana keessaa hin bahe. Silaa umuumumaa miti. Silaa umuuma, laakiin hum wannoo kana hin hawwan, waan gartanii mustahiila kana hin hawwan, kun hin ta'u. Ilmoolee horanii achi keessatti ilmooleen lammuu dhibdee akkasii san hin hawwan. Tana rabbi jalaa fuudha jedhan. Tana rabbiin jalaa fuudha jedhan subhaanahu wa ta'ala. Salaamun qawlan min rabbin rahiim. Salaamun ay lahum salaamun, nageenni isaaniif tayaadha. Qawlan ay yaquulu Allahu qawlan aw yaquuluhu Allahu qawlan, ka rabbi jechaan isaaniin jedhu. Amma jechuma rabbumatu isaaniin jedha jechaadhaan. Haadaa mubaalagatun fi ta'ziimihim anna assalaama waqa'a minhu bighayri waasixatin. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بين أهل الجنة في نعيمهم. ودور جنتها أنني أكثر إبسان كيس جرانو يوم نور وهي إسانة ملأتها. متى إساني الفورا ربي الآن إسانة ملأته السلام عليكم يا أهل الجنة يران. يا ور جنتاتيو نجين ربي إسنرت نجين كي إسنرت هاجرات يران. هذا قول الله تعالى: سلام قولا من رب رحيم جتون إسيتنا. Gaafa kana gara rabbii isaanii ni laalanii wanni hagas caalaa isaan gammachiisu hin jiru jecha. Jaalala rabbii caalaa innu ilaalcha rabbii isaanii ilaalan caalaa wanni isaan gammachiisu hin jiru. Wanni jannata keessa jira hundi isaanii isiidha ni dagatan gaafa sana. Subhaanallah. Wamtaazu al-yawma, amma waa itti qaddarra bakka tana maal jenne warra rabbitti kafareen ammoo maal jennaayya warri jannata akkasii. Wamtaazuu ay imtaazuu, wa naquulu li ahli jahannama aw lilkuffaari imtaazuu, gargar facaa warra jannataarraa adda baya. Alyawma antana ayyuhal mujrimuun, yaa warra mujrimtootaati hoo jedhaniyya. Argite warra mujrimaa warra badii dalagee badii isaatiin. Dhufe guyyaa qiyaamaa dirree tana imtaazu achi yaa'a. Yaa mujrimtoota hoo, ay incaziluu, achi goraa, achi fagaadhaa warra mu'mintoota har'a, yaa warra jahannamii hoo jedhanii. Yahudaalleen, nasaaraalleen, mujrimtoonni martinuuyyuu achi yaa'an. Namu firqaa isaatiin yaa'a, laakiin warra muslimtoota irraa mujrimtoonni yoo jiraate mujrimuma kana wajjin achi bayan. Amma Rabbi isaan xixee maal jedhaan? Alam a'had ilaykum, sila isinitti hin dhaamne ergamtoota afaan isaanii irratti isinitti hin dhaamne, yaa banii aadamiyo, allaa tacbudu shayxaan, shayxaana hin gabbarinaa jedhee, een jedhina, ay laa tuxiicuuhu, isa een jedhinaa jedhee isin hin dhaamne? Innahu lakum caduwwun mubiin. Wanni an isinii dhaameef akka isa een jenne, isatu isiniif diina ifa galaadha, kanaaf isiniin dhaamne jedhaan. Maa gabbartanii dhuftan? Wa an icbuduuni, anuma qofa gabbaraan jenne. Haadhaa siraaxun mustaqiim, kanatu karaa diriiraa na bira isin geessu isiniin jedhee isiniin dhaamne. Maa gabbartan shayxaan? ولقد أضل منكم، dhugaa jallisee jira shayxaanni، منكم isinirraa، جبلا كثيرا، tuuta hedduu. أفلم تكونوا، salislamaan tahinaa، تعقلون، ka beeytan, jaratti waan qubate kana hubattanii ka amantan maan tahinaa? هذه جهنم asteetti jedhamaan kunu amma. فثم يقال لهم هذه كنوت جهنمي التي كنتم إسينو تتاتا توعدون، كإسي بيلممتن، اصلوها، اتقاقما، اليوم أرأنتنا، بما كنتم تكفرون، سبب الدنيا وان كفرتن تاتنيف اتقاقما أجرني. اليوم أرى قيا قيامة نختم، نشوفنا، على أفواههم، يوكان نختم، نكين، على أفواههم، أفان إساني إرى نكين. مال قبما؟ وتكلمنا، ندبفت، ويتنتدبفني، أيديهم، هرك إساني وان هجت، وتشهد، رقابات، أرجلهم، لكين إساني، بما كانوا يكسبون، waan duniyaatti carraaqqataniyya. Luka qofaa miti, qaama mara himata. Qaamni dubbachuun kuni warri gaafa duniyaarra jiran macsiyaa walii tahee wal gargaare walitti ragaa baya jecha. Warri gaafa duniyaarra jiru ragaa wal gargaare macsiyaa irratti guyyaa qiyaamaadha ragaa walitti baha. Kanaaf jecha nam tokko nama tokkoon saahiboomuun hin barbaachisu Rabbiif malee, akka guyyaa qiyaamaa sababa waahilummaatiif fadihaan taani. نسأل الله العافية. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Luka itti ragaa baha jechuun qaamuma isaaniiti. Lukaanillee gara macsiyaa deeme, harkillee gargaartee qabde, ijjiin gargaartee laalte, gurri ni dhageeffate, macsiyaa irratti wal gargaaran. Kun hundinuu guyyaa qiyaamaa ragaa walitti baya. Namicha ragaa itti bayanii isa kuffisan. ولو نشاء لطمسنا، ولو نشاء، odoo feenee، لطمسنا، ni balleessina، على أعينهم، أي أعينهم، ija isaanii. Ijumaayyuu xamsii goona, boolluma isii tanaa achii balleessina jedhe Qureeshiin. فاستبقوا الصراط، karaatti wal dorgomanii silaa ijji yoo badde. Fa'annaa yubsiruun, akkami argammee karaa ittiin deeman? Haajaa isaanii ka ittiin gayan ija yoo balleessin akkami argan? Namni kana inkaaru jira? Odoo ijji isaa baddee karaa argeen danda'u namni inkaaru jira? Hin jiru. Kanaaf jecha ma'anaan aayaadha. Odoo feene kufriidhatti isaan xabcii goonee kufrii isaanirra kenna, tokkoon namaallee hin qajeelu abadanitti. Walaw nashaa'u, odoo feene, lamasaknaahum, odoo feene maal isaan goona? Lamasaknaahum, isaan jijjiirra, bakkuma isaan taa'anitti karkarroo fi yookaan booyyee fi jaldeessatti isaan jijjiirra. Alaa makaanatihim, bakkuma isaan taa'anitti odumaata taa'anii wallaalan suuraa isaanii jaldeessaa fi booyyee yookaan karkarroo goonaa jedhe, karkarrootti isaan jijjiirra. Alaa makaanatihim, akkuma taa'anitti ka isaan goganii jaldeessatan jechuun caakum jedhaa walii gaffiigan. Fama istaxaacuu mudiyyan, hin dandayan isaan deebi'uu gara duniyaatti, walaa yarjicuun, gara duniyaatti deemuu hin dandayan, itti deebi'uu illee hin dandayan, itti deemuu illee hin dandayan, itti deebi'uu illee hin dandayan. Maal jechuu dubbiin tun? ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم، odumaa isaan taa'anuu lamasaknaahum, jijjiirra silaa, alaa makaanatihim, teessuma isaaniitti dhagaa goonee achumatti hambifna jechaa, yookaan dhagaa hajaratti isaan jijjiirra yookaan mukatti isaan jijjiirra, bakkuma isaan taa'anitti ka olii gad socho'uu hin dandeenye. Fama istaxaacuu mudiyyan walaa yarji'uun, deemullee hin danda'an, deebi'ullee hin danda'an, dhagaa goonee achitti isaan hambifne. Yookaanoo lamasaknaahum alaa makaanatihim, lamasaknaahum, isaan balleessina, alaa makaanatihim, manuma isaanii odoo isaan jiran, odoo isaan manaa gadi yaa'in, yookaan alaa makaanatihim, bakkuma ma'asiyaa itti dalagan sanitti dhaba isaan goona sila. Ka hatullee bakkuma hatutti, ka zinaallee bakka zinaatti, ka shirkiillee bakka shirkiitti achumatti isaan balleessina sila. Fama istaxaacuu mudiyyan walaa yarji'uun, achii socho'uu hin dandayan, deebi'uullee hin dandayan, achumatti isaan goysa silaa Rabbiin. Bakkuma isaan macsiyaa hojjetan sanitti silaa isaan goysaa, ka achii socho'uu hin dandeenye dhagaa isaan godhaa. Rabbi nu haa tattaru, dhagaa nu godhini. Waman nucammirhu, nama umrii isa dheeressinee jenne, fil khalqi, uumaa keessatti. ومن نعمره، نما عمري إذا ديرسن، ننكسه في الخلق، ننكسه قد إذا ديبفنا، في الخلق، أوما كيستي. Dura quwwaa qabaa, dandeettii qabaa, cimina qabaa, xaraawaa qaba. Booda sani maal isa goona? Nunakkisu fil khalqi, gad isa deebifna uumaa keessatti. Laafaa yara, harka qabanii olii gadi hin deeman. Ba'da utaalee bakka fedhe dhaquu, abbaa fedhe tumee alaa galuu, waan fedhe dalagatee ol fuudhee galuuni. Dargaggummaa umrii isaa san bira dabarsinee nama umrii isaa dheeressine, nunakkisu fil khalqi, uumaa isaa keessatti gad isa deebifnu, dulloomaa, duydaan gajjedhaa, ulee malee socho'uu dadhabaa, ijaan arguu dadhabaa, gurri baay'ee dhagahuu dhabuu, eessa karaan jedhee nama gaafachuu, nama maqaa wallaalee isin eenyu jechuuni, waan nyaatu wallaalee gartanii namni nyaachisuu. Nunakkisu fil khalqi, afalaa yacqiluun? Kanuman beeku biyyi kun? Namni kana dandahe nama kaasuu fi ajjeesee kaasuu irratti hin dadhaba? Rabbiin kana hojjete, Rabbiin kana hojjete ni dadhaba ajjeesee isaan kaasu? La, hin dadhabu, dandayaadha Rabbiin subhaanahu azza wa jalla. Wamaa callamnaahu shicra, warra Makkaattu iyyuu. Qur'aanni kun shiciriidha, Muhammad shaacireedha jette. Achitti Rabbi raddii itti godhee itti deebisee dubbiin isaanii kijiba ta'uu itti himu, wamaa callamnaahu shicira, waa isan barsiifne nuti weedduu wallee. Nabi Muhammad wallee hin beeku. Wamaa yanbagii lahu, ka isaa barbaadamullee hin taane. Odoo hin hojjedha shi'irii jedheeyyuu hin dandahan. Hatta shi'irima isaan dura jedhamtee odoo hin jedha jedhanii hin caccabsan. Gaaf tokko beeytii wahii jedhan nabiin keenya. Ta akkam? Satubdii laka al-ayyaamu maa kunta jaahilaa ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي تجد. أكم قرن والجنة دبرسني ويأتيك من لم تزوده بالأخبار جدا. والجنة دبرسن جتا أتجعل نهبي ونهب العبيد بين عينيه والأقرأ شعري قرن بين الأقرأ وعيينة، بين عيينة والأقرأ إذن بين الأقرأ وعيينة جدًا جدا. والجلد الدبرسن أتجعل نهبي ونهب العبيد بين عيينة والأقرئين، بين الأقرئ وعيينة والجلد الدبرسن جدا. وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. قرآن نبي محمد رتب يكون ذكري قرآن فقال رب ما يرتبه سي، ولكن جت نبي كنا جدًا جدًا نجرام تيره. شعري مجالة النبي كنا شعري بريدو، لكن ربي سان برسي في نملي وان رقايتين قرأتن وان حجة قرأتني وهي أخرى ديبسا شعرين قبل النبي كنا أقوم أميين قران كتب نقوله شعري اللين دندهن رقاء أفواره فتشو شعرين دندين. ولكن هل أنت إلا إصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي، أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب. كأكنا كني نو كني قصدي الأمالي أفان ثانيتي به ولدتك أجيلت. أكون قرآن قرينو يو ولدتك أجيل ما فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة ولدتك أجيل أمي كنو وشعري لا. أكثر لينذر دنين ونافي قرآن كنان من كان حيا جيران متى حيتهم كن مالي. لينذر قرآن كنان هادنين ونافي من كان نمتي حيا أي عاقلا نم عقلي قبل، نم عقلي قبل جرات يو جرات وانسان عقلي أن عليه قجيلة يو قجيلة جنة كرا ربي سين جنة أرقته دنيا رتلي جيران نما إسا. ويحق القول هاثبتوا في عذاب ربي كربي جلسني لأملأن سني على الكافرين ور كفر الرت ديدي إتشي كفر ديدي إتشي الراكعو ديدي الرت أكثبتوا فيها. درسنا الراس تتلابتي درسي أنت ولتليبنا بإذن الله الواحد الأحد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء.